الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمة الله عليه: الباب الخامس عشر في يد الله عز وجل. Baabii 15 harka Rabbi jabaatee ol tahee keessatti tahedha. الباب الخامس عشر، baabii 15 في يد الله، harka Rabbi keessatti tahee، عز وجل، Rabbi jabaatee ol tahe, waa'ee gartee harka lamaan Rabbi haasahuu keessatti tahee jechuudha. Baabii 15 huwanni inni dubbatu waa'ee gartee harka Rabbi ol taheeti. Harki Rabbi ol tahee akkamaa jennaan, waan harka keessa gartee jaba wal dhaban, gariin namaa harka akkaataa biraa fassaree, mana quwwaa fassaree, mana tawaaba fassaree, akkaataa adda addaa gartee awwalee jechuudha. Madhabii gartee أهل السنة والجماعة harka Rabbi lamaaniin maan jedha. مذهب أهل السنة والجماعة، مذهب أهل السنة والجماعة، أن لله تعالى، Rabbi ol tahee fi يدين اثنتين، harka lamattuu gartee isaaf tahee، مبسوطتين، harki sun lamaan bal'ifamtuu kataate، بالعطاء jechuun kennee fi والنعم، ni'man bal'ifamtuu kataate, harka akkanaattu isaaf tahee. أن لله تعالى، Rabbi ol tahee fi يدين، harka lamattu ta'e، اثنتين مبسوطتين، bal'ifamtuu kataate, maali؟ بالعطاء، kenna Rabbiin subhaanan kenna، والنعم، ni'man gaafan bal'ifamtuu kataate, ka akkanaattu isaaf tahee jechuudha. وهما من صفاته الذاتية الثابتة. وهما، harki lamaan، من صفاته، sifa isaa irra taate، الذاتية، sifa isaa ta zaata، الثابتة، thabattu kataate, ka akkanaa irra taatee jechuu. Harki Rabbi lamaan sif zaatati. Sifti zaatatiif sifti fi'ilaa wal dhabdii jennee dabarse. Fi'ilaa sifti zaata tokkoo miti. Sifti fi'ilaa ka Rabbii waqti barbaad dalagu gaafan صفات الفعل jedhan. Sifti ammoo zaata لا تنفك عن ذات الله. Waqtummaan zaatti Rabbii harka irra duwwataati jirtu. Waqtiin gartee zaati irra duwwatahu jiru. Akkana من صفات الذاتية له حقيقة على وجه اللائق به. هي من صفاته الذاتية الثابتة له، harki lamaan sif daatiyyaa ta gad dhaabattu taate، له، ka Rabbiif taate، حقيقة، haqiiqumirratti، على الوجه اللائق به، fuulammallee gartee isaan mal irratti. نعم، ta akkana tanaa jechu. هي من صفاته الذاتية الثابتة له حقيقة، haqiiqumaan gaafan Rabbiif taate. Harki kun haqiiqumaan dinna, majaaz dinna akkana. Haqiiqan ammoo tamsiilallee dinna beeki. Haqiiqa jennaana harkum keen fakkaataa, harkum makhluuqaata fakkaataa jettee mumassilaan gidduu dhoofte kaati. Ahlu sunnaan jala dhahe على الوجه اللائق به، fuul gartee isaan mal irratti. Harki lamaan ليس كمثله شيء، harka tokko gartee hin fakkaatu. وقد دل على ثبوتهما الكتاب والسنة. وقد دل، qajeelche، على ثبوتهما، sabachuu harka lamaan irra qajeelche, maal؟ الكتاب، القرآن في، والسنة، سنة النبي. فمن أدلة الكتاب، فاتين فصحية رقا كتاب الرّ، قوله تعالى، jecha Rabbi ol taheeti: ما منعك، ما نمسد، أن تسجد، atin sujuudu، لما خلقت بيدي، nama an harka kii lamaanin uume. Nama an harka kii lamaanin uume fi memaa numa sujuudu si dhowwe jedhe Rabbiin subhaana dubbate. خلقت بيدي آدم baa يدي، an harka lamaan isa harki lamaan kiyyaan an uume, maaluma sujuuduu gartee si dhowwe, may sunii gartee hin sujuudin? Waqti Rabbiin subhaana اسجدوا لآدم jedhu, Aadamiif sujuuda waqti jedhu, malaayikaan hin sujuudan, malaayikaan hin sujuudan. Ibliis ammoo gartee hin dide. Rabbiin subhaana Ibliis maan jedhe? ما منعك، mee maaluma si dhowwe، يا إبليس، أن تسجد، atin sujuudu irra maaluma si eenyuuf؟ لما خلقت، isa an gartee uume fi بيدي، harki lamaan isa an harka kii lamaaniin uume fi mee maaluma sujuudu gartee si dhowwe? بيدي، يدي jechuun بقوتي jechuun hin mala, بنعمتي jechuun hin mala. Odo Rabbiin subhaana بيدي jedhu yoo akkana bakkiifa quwwaa deebisan, uuman Aadamiitiif uuman gartee Ibliismaanii wal dhabdi. Kulli waan jiru بقوة الله، بقدرة الله. Ibliisiif Aadamillee wal qixaatanii jechu. Yoo silaa yadiin maana gartee quwwaa taate, Ibliis maan jedha? Nallee gartee quwwaan na uumte, isallee quwwaan na uumte, garaagarummaan kiyyaaf kemaan, garaagarummaan isaatiif garaagarummaan kiyyamaan jechuu danda'ee gartee kanaan hojja godhachuu danda'a. Laakiin Ibliis akkas hin jenne, khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min xiin jedhe malee. Kanaafuu dubbiin gartee isiin tokkoo miti, gargaraa jechuudha. ومن أدلة السنة قوله صلى الله عليه وسلم، رجا سنة الرجل نبي عليه الصلاة والسلام: يد الله ملأى، harki Rabbii guutamtu، سحاء الليل والنهار، dhangalaastuu halkanii guyyaati. أرأيتم، mee naaf odeessaa، ما أنفق، waan inni kenne، منذ خلق السماوات والأرض، eega samaa gartee dachii uume waan inni kenne. فإنه sha'ni لم يغض ما في يمينه، hin hir'isne wanni inni kenne suni, waan mirgi isa keessatti tahe hin hir'isne kan jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Waan mirgi isa keessatti tahe ka qabeenya eegalaa samiif dachiin kun uume akkanuma kenna, akkanuma kenna, akkanuma kenna, kenni haqqabuu miti. Waan mirgi isa keessatti tahe kenniin sun gartee hin hir'isne siin jedha. Akkana ما في يمينه، يد الله ملأى، نعمة الله ملأى jechuu dandeetta، قوة الله ملأى jechuu dandeetta. يد الله حقيقة تليق به، harki Rabbi ملأى فعلى jechuuti، شبعaa guutamtu، سحاء الليل والنهار، dhangalaastuu halkanii guyyaa, arjoomtuu halkanii guyyaa. أرأيتم، na odeessa، ما أنفق منذ خلق السماوات، waan inni eegi samiif dachii uume kenne mee naaf odeessa. Waan hagam gahatu wanni kun? Eega dachiin uumamte, samiin uumamte, zaban miliyeen miliyeen biliyoon akkasii kan inum kenn, inum kenn, inum kenn sun waliin. فإنه لم يغض ما في يده، wanni inni kennu sun waan mirgi isa kee jira gartee hin hir'isne, xiqqoom tokkollee laal, xiqqoom tokkollee hin hir'anne. يد الله yoo akkana Quraana jira, hadiisa jira, akkanaadha. وقد أجمع أهل السنة على أنهما يدان حقيقيتان، أهل السنة waliif galan imaan irratti، على أنهما يدان، isiin sun lamaan harka، حقيقيتان، harka lama ta haqiiqataati، لا تشبهان، harki sun lamaan hin fakkaattu، أيدي المخلوقين، harkowwan gartee makhluuqaata hin fakkaattu. أيدي المخلوقين، harkowwan makhluuqaata hin fakkaattu. ليس كمثله شيء. Akkasumatti ammallee ولا يصح تحريف معناهما إلى القوة أو النعمة. Eega gartee harka makhluuqaata hin fakkaattu jenne, kun رد على الممثلة. ولا يصح، fayyan tahu، تحريف معناهما، jijjiiruun gartee macnaa isi lamaanii، إلى القوة، gar quwwaatti، أو النعمة، gar nicmatti، أو نحو ذلك، gar gartee waan sun fakkaata jijjiiruun hin ta'u. Kun رد على المعطلة. Tanaafuu atiin fakkiif macnaa nicmaa, macnaa quwwaa jijjiirtullee معطل، فإنك عطلت tokko. Kaan ammoo deebisii ka fakkeessulleen فهو مشبه ممثل. لا تشبهان أيادي المخلوقين، harkowwan gartee makhluuqaatan fakkaattu. Tanaafuu karaan lachinuu karaa jallinna. Karaan haqaa يدان حقيقيتان تليق به سبحانه، isaan malti. في وجوه منها، karaa gartee hedduu fi karaa hedduuf gaafan akkasii jijjiiruun hin ta'u hedduuf. منها، waan sunirra، أولا، ka dura، أنه صرف للكلام، ka dura gartee kam jijjiiru، عن حقيقته، حقيقة isaarra، إلى مجازه، gara majaaz isaa، بلا دليل، daliilan malee. Dhugaa kalaama Araba keessatti harki mana nicmaa intahaa. كالله بر والأيادي شاهدة، alfiyyaa keessatti akkasidha. كالله بر والأيادي بمعنى النعمة شاهدة. Nicmaan gartee raga. Harki kalaama Araba keessatti macna gartee nicmatiin hin dhufaa. Akkana. من إطلاق المسبب وإرادة السبب، من إطلاق المسبب من سبب وإرادة المسبب. Harki gartee sabab nicmati. Nicma musabbaba, harki sababa. Gaafan sabab gadhiisanii musabbab gartee jedhan kalaama Araba keessatti hin jira. Sheerii isaanii keessa bakka hedduu dhufe. Laakiin ammoo daliilan malee kalaama gaafan haqiiqaa irra baasuun hin ta'u. Yoo daliiliin jiraatin kalaamii haqiiqa keessatti hafaadha. Gaafan haqiiqaa irra baasanii يد الله jechuun قوة الله jedhanii. Sigala akkana gaafan نعمة الله jedhanii kana fassaruun بلا دليل malee hin ta'u. ثانيا، أنه معنى تأباه اللغة في مثل السياق الذي جاءت به النصوص. Lammeessoon، أنه shaanii، أنه inni معنى تأباه، macna gartee is gartee didduu، اللغة، macna gaafan lugaanis didduu، في مثل السياق، fakkii gartee ideemsa، الذي، deemsi sun، جاءت jechuun ka dhufte، به isaanii ka gartee harki dhufti. Gaafan siyaaqa harki gartee isaan dhufti. Siyaaqa. Harki gartee isaan dhufte siyaaq sun keessatti ma'anaa kan gartee lugaan hin dida. Mudaafatan ila Allaahi ta'ala, haal isiin gartee gama Rabbi ol taheetti hirkifamtuu taatiin haala akkanaatiin dhufte harki kun. فإن الله قال، ربي ol tahin jedhe: لما خلقت بيدي. بيدي eessatti hirkifamte? Rabbiidha. Waani an harki kiyya lamaaniin uumeef maanuma sujuudu harki kiyya lamaan. Siyaaq akkana keessatti lugaan Araba hin diddaadha. Yadiin isiin maana gartee ni'maa ta'u. Yadii maana haqiiqa irra baasanii maana majaaza irra fuudhu, siyaaq akkana kan isiin dhufteen kan keessatti lugaan gartee Araba hin diddaa. ولا يصح أن يكون المعنى لما خلقت بنعمتي وبقوتي جتشون من. ولا يصح هملو أن يكون المعنى معنى لما خلقت، وأن قرتي أنومف، بنعمتي يكان بنعمتي، نعمتي لمان، أو قوتي يكان قوتي لمان، وأن قرتي أنومف ما نما السجود سلوه جتشون ملو. وأنا فنان بيدي قافل أركبان malee gartee ni'maan baanu siyaaqii akkana kun abadan ta'uu hin danda'u. ثالثا أنه ورد إضافة اليد إلى الله بصيغة التثنية. لما أنه شاني ورد في إضافة اليد، إركسون أركا، إلى الله كم ربيت بصيغة التثنية، صيغة تثنيات، جالس قرتي لمات قام ربي تركسون قرتي أركا في جالس لمات، فكيفية دي كافركم مثنى، صيغة قافا مثنات بفقم ربي. طيب، ولم يرد في الكتاب والسنة، هندفن كتاب سنة كيستي ولا في موضع واحد بكم تقول كيستي هندفن إضافة النعمة والقوة إلى الله بصيغة التثنية. هندفن كتاب سنة بكم تقول كيستي هندفن مان إضافة النعمة، نعمة إركسون، والقوة، قوة إركسون، إلى الله قم ربي بصيغة التثنية، إجازة مثنات. وأن كل من كتاب سنة باكم تقول لك ست جارس مثنات قام ربي تركفهم تقرتهم وفني. فكيف يفسر هذا بهذا؟ أنا كم كان أفسر كون قرتي بكي مثنات قام ربي تركفهم، لكن كتاب سنة كيست قوة نعمة بكم تقول مثنات قام ربي تركفهم تهم وفني، أكمل قافان كان أفسرتا وأن قرتي ولين كبني. رابعا أنه لو كان المراد بهما القوة، أنه شاني لو كانوا سته المراد بهما واللي أرك لما نفدم القوة، يوسل وأن أرك لما نفدم قوته، لصح أنت لا يقال جتشون إن الله خلق إبليس بيده ونحو ذلك. ربي إبليس أركسات نومي وأن قرتك فكات جتشون هم لا، وهذا ممتنع كن قرتهم ربما. ولو كان جائزا يوسل أني بكهته لاحتج به إبليس، سلا حجة قرأت رقا قرأت إبليس إسان على ربه ربي سرتي حين قال له وقت ربي نساء إسان جده: ما منعك مما نمسدوه أن تسجدات سجود لما خلقت بيدي؟ نما أنرك في لمان أومي في مما نمسجود سدوه. وقت ربي سبحانه قرأت إسان جد سني سلا قرأت حجة قرأت ما جدا نلي قرأتكم لمان أم تمتي نلي قابان قرأت يدمان أم تمتي ما جنة يدي ما نقوى يوتا إبليس اللين قوان أومي وتن قوان أومي anilleen quwwaan uumame innilleen quwwaan uumame yoo akkana yadiin mana quwwaati innillee yadi anillee yadumaan uumame garaagarummaan kiyyaaf ka isamaan jedhe sila Ibliisi kanaan gaafan hojja godhata. Ibliis kanaan gartee hojja godhatee laa kanaan gartee hojja hin godhanne. Kan inni gartee hojja godhateen خلقتني من نار وخلقته من طين jedhe, na ibiddirra na uumtes biyya irra uumte jechuun hojja godhate malee naaf innilleen tokko. Maan garaagarummaan kiyyaaf ka isaa? Innillee yadii uumam, yadiin mana quwwaa, anillee yadiin uumam, yadiin mana quwwaa, garaagarummaan kiyyaaf ka isa maan jedhee Ibliis hojjaan godhan. Tanaafuu hin maluu jechuudha. خامسا أن اليد التي أضافها الله إلى نفسه، أن اليد أركي التي أركس أضافها الله كربي نسي أركس إلى نفسه رب ذاته تصرفت تصرفا يمنع أن يكون المراد بها النعمة أو القوة. تصرفت جتون ججيرمتي تصرفا ججيرمو يمنع أن يكون المراد واني قرتي فدame بها واني إسيف فدame النعمة، نعمته الركعة. Awil quwwa yookaan wanni gartee isiif fedhan quwwaa tahuurra ka dhowwu jijjiiramu akkana kan jijjiiramtee jedha. Fajaat bilafdil yadi, lafdi gartee yadiitiin dhufte, wal kaffi, lafdi gartee shanichaatiin dhufte. Wajaat ithbaatu lasaabici lillaahi ta'ala, ammallee wajaa dhufe ithbaatu lasaabici, qub gartee sabachiisuun, lillaahi ta'ala, rabbi ol tahe, wal qabd, wali qabuun, wal haz, sochoosuun, cufummaanuu gaafan dhuftee jirti. كقوله صلى الله عليه وسلم، كتر رسول عليه الصلاة والسلام: يقبض الله سماواته بيده، رب هنكب سماوات سا أركساتي، والأرض بيد أخرى، دچي اللي قرتي أركبروت هنكب، ثم يهزهن، إيجسن قرتي سي سوچوسا، ويقول هنجدا: أنا الملك، نتوغا فموت مجدا. وهذه التصرفات، ججيرمون كن لفظ يديت، لفظ كفيت، qubii sabachuun، qabdiin sabachuun، hazziin sabachuun، akkana dhufuun kun تمنع hin dhowwarti، أن يكون tahu المراد بها، wanni harka fedhame، النعمة، نعمة tahuu dhowwarti، أو القوة، yookaan garte quwwa tahuu dhowwarti. طيب، fakkiifammaan tana asitti harki kun garte maana yadii dhufti. Gaafisiin maana kaffii maaniif fassartan? Gaafisiin maana quwwaa dhugaa kalaama araba keessa quwwaan dhuftee jirti. Kaffii akkam gootan? Tokkodha. Ammallee bakkii fi qubilleen sabachuun dhufti. Harki qubii gartee sabachuun dhufti. طيب، tan akkam gootan? Harki maana ni fassartanii, quba ammoo maaniif fassartan? Quba gaafan isaan mala. Qabdi, qabu wa tokko walitti. Harkaa wa tokko qabu. طيب. Ni'ma, quwwaa, yadi gartee maana quwwaa yookaan maana ni'ma fassartanii, qabduni akkam gootan? Hazzii dhufe sochoosuun qabanii. Waan tokko gartee qabanii sochoosu. وهزي إليك، akka rabbiin subhaana jedhe Maryam. Sochoosii gamkee. Rabbiin subhaana hin sochoosa, sochoosuu gartee isaan maltu kun harkaan sochoosa. طيب. Yadi maana ni'maa gootanii sochoosuu akkam gootan? Maan jennaan sochoosuu waan harkaa sabatu. Wanni kun guutuun waan gaafan harki kun harki gartee haqiiqaa tahuu mirkaneessu. Harki kun harka haqiiqaa tahuu gartee sabachiisu, waan akkasiitii jechuu. بارك الله. Mate akkana barumsi keen kaardhaa akkam fakkaataa? جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا أستاذ، بارك الله فيكم. إياكم. تسجيل الأبي.